lafaa keessa jiraannee adeemsa kiristaanummaa hin adeemnaa jechuudha. Hin adeemnaa jechuudha. Galmi keenya beekamaadha. Ka'umsi keenya beekamaadha. Kana keessatti immoo yeroo deemnu keessatti kutaan irratti hundaa'ee isiniif hiraa ture Filiphisius boqonnaa 3:13 akkasii yaadattan hin barbaada. Kuni yaada giddu galeessa barumsa kootiif ta'a jedheen kanan fudhadhu. Kanaafuu yeroo barumsa kana jalqabne yeroo hundaan dubbisa jedheera. Warqeen nuuf kadhatteetti barumsa kanaafis kanaaf kallattii dhumaan gara sanatti itti uffachuudha. 13 irra sadii dubbisa Filiphisius boqonnaa 3 lakkoofsa 13 isarra jiruun dubbisa. Obboloota koo an akka nama harka isaa keessa isa galfateetti of hin lakkaa'u. Haa ta'u malee waan tokko nan godha. Wanta na booddeetti hafe yaaduu dhiisee wanta na dura jirutti nan hiixadha. Akeeka sana bira ga'ee gonfoo warra mo'anii argachuudhaaf nan kaadha. Gonfoon warra mo'anii kunis waamicha isa Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuusiin itti ol nu waameedha jedha. 13 fi 14 irra jiruun dubbise. Kun yaada giddu galeessaa barumsa keenyaaf ta'a jedheen fudhadhee waan lama of keessaa qabaa. Nan hiixadhaa nan kaadhaa jedha. Nan hiixadhaa nan kaadhaa jedha. Akka nama adeemutti jiru jechuudha. Galmas qaba. Galmi isaa moo maa innoo jettanii yaada koo kan naqabe barumsa keenyaaf giddu galeessa ta'a jedhee kana yaade galmi isaa moo maa inni akeeka sana bira ga'uu gonfoo warra mo'anii argachuudhaaf nan kaadha na jedhu akeeki bira ga'amu warra mo'an jechuudha. Adeemsa biyya lafaa kana keessa deeman Waaqayyo isaan xumursiise guyyaa ofii isaatii barbaadetti waamicha karaa barbaadeen yeroo waamu yoo inni immoo yeroo fudhatu lafa jireenya bara baraatti dandhee boqonnu sana jechuudha. Amma achi ga'utti jechuudha. Kanaaf kana ilaalchisee adeemsa eega ta'eeti ka'umsi isaa maa inni isa jedhu boqonnaa lakkoofsa tokkoffaa irratti ilaallira maal jennee adeemsa kana keessatti inni jalqabaa kiristaana ta'uu qabnaa. Achirraa jalqabaa kiristaana ta'uurraa jalqaba kiristaana ta'uurraati kan adeemsi kun jalqabamu jennee ilaalle. Deebinee jireenya eega ta'e immoo guddachaa kan deemu ilaalle. Lakkoofsa lammaffaa irratti jechuudha yeroo darbe guddachaa adeema yeroo jennu guddinni isaa bifa sadiin akka ta'eeti kan nuyi walii wajjiniin ilaalle bifa sadiin akka inni guddataa adeemuudha. Bifa sadii yeroo jennu adeemsa kana keessatti kiristaana ta'uurraa jalqaba jenneeti kan nuti ilaalle. Deebinee kiristaana ta'uu taanee immoo guddachuu qaba jenneeti kan ilaalle. Guddinni kun immoo bifa sadiin ilaallee Kiristoos irratti dhagaasee irratti gadi guddachuu achi ol gara guutummaa isaatti guddachuu wal tajaajiluudhaan immoo dalga guddachuu isa jedhu ilaallee deebinee sadaffaa irratti yeroo darbe kan nu ilaalle ija godhachuudha kan nu irratti dhaabbanne ija hafuuraa godhachuudha. Ija hafuuraa godhachuu sana ilaalchisee Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 kaasee hamma 23tti kan walii wajjiniin ilaaluu jalqabne har'a yoo Waaqa jedhe daddafeen gara sanatti deemee isuma itti fufaa isiniin dubbisa eegan dubbisee booddee kallattiidhumaan itti lixa jechuudha. Kanaaf boqonnaa 5 lakkoofsa 22 kaa'isa jiru nan dubbisa maqaa Yesuusiin. Ija hojii hafuuraa immoo jaalalaa, gammachuu, nagaa, obsaa, gaarummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhowwuudhas egaa seerri isaan kanaan mormu hin jiru. Seerri isaan kanaan mormu hin jiru jedha. Kanaaf kana ilaalle egaa adeemsa kana jalqabnee achii kaanee lammata dhalachuudhaa kaanee lammata eega dhalannee mul'achaa guddachaa akka deemu keessan deebi'u fakkeenya baay'ee ilaalleerraa deebinee wanti guddachaa mul'achaa adeemu tokkommoo kan inni ittiin mul'atu ijaani jennee ija hafuuraa godhachuu qabxii sadaffaa irratti ilaalle jechuudha. Waa'een ijaa baay'ee nama dubbachiisa bal'aadha. Barumsa mataa isaatiin of danda'e ta'uu hin danda'a. Haa ta'u malee garuu wanta walitti qabaa jechuudha waan guduunfu wayiiti kan nuti walii wajjiniin ilaallee darbine. Ija muktis ijaan akka beekamu akkuma dubbii Waaqayyoo irraa jedhu waan hundumtu ijaan beekama. Boqqolloon ijaan beekama, xaafiin ijaan beekama. Ija laalanii kun akkas jedhu, ija laalanii kun akkas jedhu. Kanaaf Waaqayyoo ija akkasii kanas akka nuyi godhannu hin barbaada. Ija kana godhachuudhaaf immoo Waaqayyoo waan nutti hir'ise tokko hin qabu. Hafuura isaatiin nu guuteera. Lubbuu isaa dabarsee nu kenneera. Ayyaana isaatiin guyyaadhaa guyyaatti nu dhaaba. Dogoggora keenya keessatti harka nu qaba. Lafa namni nu gatetti nu hungatu, lafa kufnee kaanetti namni nu bira darbaanii nu bira darbu, lafa waan tokko nurra gaheetti namni nutti faradaan nutti hin faradu, dadhabbii keenya beeka, biyya lafaarra dhufee nama ta'ee dhalatee Maariyaam durbarraa dhufee akka foonitti dhiphateera, gidirfameera,
qorumsa adda addaa keessa darbeera cubburraa kana fi kanaaf biyya lafaa keessa warra jiran jechuudha. Gidiraa kana keessa akkamittiin akka isaan darbuu qaban ofii isaatii karaa qopheesse jechuudha. Fayyina ofii qopheesse, ayyaana ofii kenne, yeroo hundaa immoo nu gargaara adeema. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf abdii guddaan nu kenne keessaa kun ani immoo yeroo hundumaa ammaa jalqabee amma bara hundumaatti isinii wajjinan ta'an ni jedhu wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 20 irra ni jiru abdii guddaa nuti qabnudha jechuudha. Kanaaf har'as taanaan isa nu geggeessa bakka ta'ee fi Waaqayyo ija hadhaa ija ulfina isaan taane nurraa harcaase nuun immoo ija isa nama hawwatu isa namatti tolu isa warra kaaniif fakkeenya ta'u Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin hunda keenyatti hagoonfunni jedhuun kadhaa kootis abdii kootis Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaan ija kana tokko tokkoon ilaaluu jalqabnee turre yeroo darbe jechuudha. Kan nuyi jalqaba irratti ilaalle jaalala isa jedhu ture. Jaalala isa jedhu ilaalle inni kuni ariifadheen deema kanan jedheef inni kun hunduma isaanuu ibsadhee yaada. Maaliif yoo jettanii jaalalli dhugaan kun jiraannaanii wantooti itti hafan hundumtiyyuu dirqamatti jiraatu sun duukaa wal qabatanii jiru bakka ta'ee fi wantooti kun jiraannaanii otuun jaallatii wal qabatanii jiraatu bakka ta'eef waama tokko nu rakkisu jedheeni kanan ani yaadu itti amanus jechuudha. Kanaafiyyuu iji jaalala inni jedhu kuni ka'umsa qabaa garatti adeemu qabaa seera keessa deebii ilaallarreerraa Maatiyos irraa ilaalleerraa isuma keessa deebii irraati kan barreessaan Maatiyos fuudhee deebi'ee dubbatu jechuudha. Kanaafiyyuu maalidhaa Waaqayyoon waaqa kee akka garaa kee guutuudhaan humna kee guutuudhaan jaalladhu jedheetu itti aansee immoo nama akka mataa keetiitti jaalladhu jedha. Kanumaan cufuu hin dandeenye. Kana yenna guunnee seerri raajotis seerri hundumtiyyuu raawwanneerra jedha. Hunduma raawwanneerra. Kan jechuun maanni Waaqayyoon humna keenya guutuu, garaa keenya guutuu, yaada keenya guutuu yenna jaallannee nama immoo akka mataa keenyaatti yoo jaallannee hundumaa raawwanneerra. Kanaafin ijooti warri itti aananii dhufanii baay'ee iyyuu nu haasofsiisuu dhiisuu hin danda'u. Inni guddaan kun isa kana. Tarii eegasiiti nuyi amma akkamittiin jirra torbee darbine keessatti iji jaalalaa jedhu kun nu keessatti irra caala dagaagee guddatee jiramoo wanta faallaa jaalalaa ta'u kana of keessaa baasnee wanta jaalalaan mormuuf keessaa baafnee nama hundumaa jaallachuudhaan itti adeemaa jirra moo inni jedhu gaaffii nu yeroo hundaa of gaafachuu qabnudha. Kanaaf jaalalli waan hundumaa mo'a baay'inni jaalalaa lafa jirullee cubbuun hin mul'atudha. Jaalalli cubbuu hundumaa dhossa'edha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Baay'ee duuka buutuu gooftaa Yesuus Kiristoos ta'uu keenya kan namatti hin beekan jaalaladha. Deebi'ee immoo Waaqayyoon garaa guutuu jaallachuu keenya kan Waaqayyo ittiin beeku kan inni ittiin ilaalee madaalee ilaalus waa tokkoof tokko namoota gara biraa akkamittiin akka nu jaallannudha. Maaliif yoo jettan iddoo sanarraati nama isa ijaan argeyyuu kan hin jaallanne isa ijaan hin argin Waaqayyoon immoo akkamittiin jaallatanii jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoon jaallachuu jechuun diinota keenya illee jechuudha. Namoota akka diinaatti nu ilaalan akka nana manaanii nu diinota qabna jedhee yaadu seexanarraa kan hafe. Namooti garuu akka diinaatti nu ilaaluu danda'u. Namoota akka diinaatti nu ilaalan illee jaallachuu yeroo jechuun diinota keessanis jaalladhaa jedha bakka ta'eef jechuudha. Maaliif jaalalaan hundumaa mo'uun hin danda'a. Inni jaalalaan hundumaa mo'ee bakka ta'eef. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf har'a ijoota kan ammas itti fufnee yeroo laallu har'a immoo inni lammaffaa jaalala eega jedhee booddee gammachuu jedha. Gammachuu jedheetu kan inni mul'atu jechuudha. Gammachuu jedheetu mul'ata yookiin immoo dubbata. Gammachuu yeroo jennu akka waliigalaatti waa tokko isinitti hima. Burqaan gammachuu keenyaa, burqaan gammachuu inni sirriin, burqaa gammachuu inni dhugaan. Akkuma isiniin jedhe waa'ee gammachuu lallabii yoo hin barsiiftan waa baay'ee dubbachuun hin danda'ama bakka ta'ee fi akka waa waliigalaatti jimlaadhuma isaa dubbadha bakka ta'eef burqaan gammachuu biyya lafaa abee kan hin beekini burqaan gammachuu kiristiyaanaa burqaan gammachuu keenyaa maa inni yoo jettanii tokkoof tokko kan fooyyessuus hin dandeenye itti dabaluus irraa buusuus kan hin dandeenye Waaqayyoodha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan burqaa gammachuu keenyaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irraa nan dubbisaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irraa nan dubbisaa. Akkana jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 11 irraa.
Eh, Akkuma an abboommii abbaa kootii hundumaa eegee jaalala isaattis qabamee jiraadhu, isinis immoo abboommii koo hundumaa yoo eegdanii jaalala kootti qabamtanii hin jiraattu. Lakkoofsa 10 kun innan barbaadu 11. 11 maalidha? Gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf nama badhaa. Gammachuun koo gammachuu biyya lafaa miti. Gammachuu wantoota mul'atuun argamu miti. Gammachuu humna waaqayyoo nuu kennee dandeettii waaqayyoo nuu kennee hojjennee bira geenyu miti. Gammachuu karaa adda addaa biyya lafaa irratti amma gammachiisee bor gammachuun isaa darbu miti. Gammachuu dhaabbataa, haalli iddoo kan hin sochoofne, barri iddoo kan hin sochoofne, umriin iddoo kan hin sochoofne, dhukkubuu fayyaa ta'uu kan iddoo kan hin sochoofne, dhaabbatee kan jiru jechuudha. Isa kana inni dubbatu gammachuun koo isin keessatti akka argamuuf, gammachuun keessanis guutuu akka ta'uufan kana hundumaa isinitti dubbadhe. Kanaaf gammachuun dhugaan waaqayyoo wajjin jiraachuudhaan argama jechuudha. Gararraa kaasaa garuu dubbifadhaa isin. Gammachuun dhugaan gammachuu sirrii. Iddoodhaa kan socho'uu hin dandeenye. Gammachuun namaa biyya lafaa irratti waan baay'eedhaan namni hin gammada. Nan beeka. Waanuma argatu mul'atu hin gammanna hundi keenya iyyuu. Uffatuma haaraa tokko bitanne illee hin gammanna. Meeqa fuunee ilaalla? Uffannee kaannee irraa bareedaa jennee ijoollee gaafanna. Gaariidhaa jennee dhiibna. Maaliif xiqqoosa ta'u nu gammachiisa. Guyyaa ta'u keennee kaanee booddee salfaajiidha bakka ta'ee fi waa'ee isaa irraanfanna. Gara biraa hawwiin ammas. Warri kaampanii wayyaas immoo kana beeku bakka ta'eefitu isuma sana deddeebisanii baasu. Waan xinnoo fakkeenya xinnoon fudhadhu. Mana waaqa oroosinii ijaaru mana roobitattan hin gammaddu. Kiraayii keessaa baatu namatti tola. Gaariidha. Garuu waan tokko gammachuu dhaabbataan ta'u. Balaa tokkoon diigama, bubbee tokkoon diigama, abidda tokkoon gubatee bada. Idaa tokkoon namarraa gurgurama. Fuudhuun jira, heerumsiisuun jira, namatti tola. Yeroo fuusistan, yeroo heerumsiistan namatti tola nu argineera. Garuu hin darbannis kan isin dhibu. Mucaa godhachuun jira, abeen namatti tola. Namatti tola. Kanaafiyyuu gammachuun inni sirriin iddoo kanatti dubbatu maalidhaa? Abbaan kan na jaallate anis akkasuma isinin jaalladheera. Jaalala kootti qabamaa jiraadha. Akkuma abboommii abbaa kootii hundumaa eegee jaalala isaatti qabamee jiraadhu. Isinis abboommii koo hundumaa yoo eegdanii jaalala kootti qabamtanii jiraattudha. Kana hundumaa maaliifan isinitti mala iddoo kanatti? Maaliifan isinitti mala iddoo kanatti? Gammachuun koo isin keessatti akka argamuufan kana isinitti mala. Gammachuun koo isin keessatti argamu jechuun immoo maal jechuudha? Gammachuun keessanis maal ta'a? Guutuu ta'a, guutuu ta'a. Hir'uun ta'u. Maal jechuudha karaa gara biraadhaan? Inni kaan hir'uu ta'a jechuudha. Namni nyaatee dhuma waan gaarii qofullee hin gammada beekna tolee irradha. Garaa dhutuun turin immoo takka beela'ee immoo ammas ayii jedhamu deebi'e. Inni waaqayyo biraa ta'e gammachuun sirriin inni haalli iddoodhaa buqqisuu hin dandeenye gammachuu karaa Kiristoos Yesuus argamudha. Biyyi lafaa kana dhabde. Namooti baay'een kana dhaban. Kanaaf kan ka'e sana butuu, kana butuu, kana butuu, kana jaarratu, kana godhuu, sana godhuu, sana godhuu, sana godhuu. Ammas immoo waan tokko ittiin fakkaatu deebi'eetu waan gara biraa argachuu barbaadu. Isa argatan utuun jiraatiin gara biraa darbuu barbaadu. Maaliif guutuun ta'u gammachuunsa? Nuyi galgala kana waaqayyo gooftaan dubbii kanaan dhuguman isiniin jedha. Namooti tarii gammachuun keessan illee hir'uu ta'uu akka gammachuu utuu Kiristoosiin qabdanii gammachuu dadhabdan, utuu Kiristoosiin qabdanii yaadi keessan tasgabbaa'uu dadhabe. Yeroo akka har'aatanitti jirtu yoo ta'e dhuguman isinitti himaa aboo sagalee kanaatiin waaqayyo gammachuu guutuu keessa keessanitti qabu. Keessa keessana kaa'u, keessa keenyaa kaa'u. Karaa kana kan inni ittiin argamu. Filiphisius hidhattanii yeroo dubbistanii gammadaadha iddoo sanattis. Ani immoo nan jedhaa gammadaadha. Filiphisius boqonnaa 4 lakkoofsa 6 hidhattanii dubbiftan. Waa'ee gammachuu baay'ee qaba iddoon Filiphisius hidhattanii ilaaltan. Maaliif yoo jettanii namni kun yeroo gammachuu qaba ture Phaawulos yeroo barreessa kana barreesse haalaan miti kan inni gammachuunsa. Haalatu ta'e waan baay'ee jechuu danda'a. Maneedhaa keessa jira bakka ta'eef. Nama faa komachuu danda'a akka nu goonu. Dhuftanii na hubachuu diddan miti, na bilbiluu diddan miti, na gattan miti, na irraanfattan miti, dhuftanii dhumattam ta'e naan jechuu diddan miti jechuu hin danda'a. Inni waa'ee isaa miti. Waan yerooti waan darbuudha. Isa dhiisee barreeffama kana yeroo barreessu, Filiphisius irraa yeroo barreessu
namoota warra ala jiran warra birmadummaa qaban warra deeman warra firiin itti faradamneenitu isaantu gammachuu dhaba garagalchii. Kanaaf gammadaa maaliif immoo jedha gooftaan dhiyoodha iddoo sanattis. Waan kana godhattaniif gammadaan jedhu. Waan sana godhattaniif gammadaan jedhu. Waan kana taataniif gammadaan jedhu. Gooftaan dhiyoodha. Nama tokko na dhiba jireenya na baay'ee na dhiba namni sun jireenyi isaa baay'ee na dhiba. Nama waaqayyooti. Yenna waan barbaade lafarratti guuteefis hir'ateefis waa'ee isaa kaasuu hin barbaadu. Waanuma tokko. Waa'ee mana ijaarratu hin kaasu, waa'ee wayyaafatu hin kaasu, waa'ee ijoollee isaa ga'anii hin kaasu, waa'ee kanaa hin kaasu. Yeroo hundaa waa'ee waaqayyooti. Namni kun si'a tokko haala rakkina keessa jira bakka ta'ee fi qabbanee wajjin nama kana baay'ee dur nu tajaajilaa ture bakka ta'e baay'ee barbaachuu deemne. Barbaannee bilbila isaa fudhannee lafa inni jirutti bira dhaqnee beellamnee teenyee nyaannee dhunnee wanta nu keessa jiru wanta gochuu qabnu tokko ofumarraa goonee wanta ta'e tokko gooneef. Fudhatee illee waan tokko itti fakkaanne. Amana isaa beekna bakka ta'ee fi ittiin gaddine nus. Maal namichi kun galatoomaa waaqayyo isin haa eebbisu dachaa ijii sirriitti baay'atu kana ta'aa sana ta'aa nuun jee nurran tuulu jennee ittiin gaddine beekna malasa. Waan tokko fudhatee ka'eetu itti qaxxalee attamiree jireenyi kiristinnaan attami lallabii wangeelaa attam maalirra jirtu jechuutti ka'e. Waan tokko hin jijjiisuma sana yeroo hundaa haala jiru keessatti nama gammadaa deemudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoo hafuura akkasii nu keessatti haa qusatu ammayyuu. Dhugumaan isiniin jedha isa kana. Kanaafitu namooti gammachuun isaanii guutuu ta'uu didee kiristinnaan illee dhandhammiin kiristiyaanaa galuu fidida. Galuu fidida rakkisa. Haala irratti hundaa'aniiti. Haala yoo ta'e immoo haalli nama hin quubsu. Ankara dhugaa nan ba'a ofii kooti. Wanta nuti argadhee waaqayyoon hin galateeffadha. Kunumti nagaa jedhu argadhee kee ammas waan gara biraan barbaada. Barumsa taanaan, jireenya taanaan, qarshii taanaan, konkolaataa taanaan, wantoota adda addaa taanaan yeroo isin hirka ga'u taraa ta'a waan tokko isinitti fakkaatu. Maaliif dhugaatti wanti maateeriyaaliin wanti mul'atu gammachuu namaan ta'u wanti lafarraa gammachuu namaan ta'u. Isa kana kan amantooti kun Yohaannis kana keessatti akka hubatamu kan barbaachisu jechuudha. Phaawulosis Filiphisiis irratti iyyuu gammadaa kan jedhu ammaa nan jedha ammas deebi'ee gammadaa kadhataa waammataa waan itti maamalee maaliif immoo gooftaan dhiyoodha. Isa gammachuun keessan isa burqaan gammachuu keenya waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaafi namni kanatti hin gammanne inni kaan isa quubsuu hin danda'u bakka ta'eef jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 10 lakkoofsa dirraa uumaadha gargaarraa kaaftee darbitu faarfannaa galataatiif kanatti faarfatu isin gammachuudhaan burqaa fayyinaa keessaa bishaan waraabbattu. Ammas kunis waan lubbuu keenyaa wal qabateedha. Waan fayyina keenyaa wal qabateedha. Maal jedha isin gammachuudhaan burqaa fayyinaa keessaa burqaa lafarraa mul'atu warqee meetii keessaa miti. Burqaa lafarraa mul'atu waan har'a mul'atee borbadu keessaa miti. Namichi fiilma aktariin beekamaan tokko nan laalan ture zeenaarraa baay'ee maqaa isaan harkaa bade baay'ee miidiyaarra baay'ee deddeebi'eera waan isaa qabeenya guddaa duraa gubate yeroo darbe abiddii Ameerikaa gube. Waan tokko hin jenne kan isin waaqayyoo kenne waaqayyoo fudhate akkasuma jedhee haasaa an kiristaana ta'een beeku namichichi. Garuu beekamaadha warra celebritii kana warra fiilma aktaroota kana baay'ee sooressu tarii waan qabuuf jettanii dandeessu ta'a. Akka akkas hin jenne immoo warri kaan immoo yeroo isaan boo'an arginu. Waan hin qabuun guyyaa tokkotti dhabee narkaa sokkee miliyoonii ammanaan bitame qabeenya koo takka ta'e yeroo jiran inni waan tokko bakka. Hin qabnu turree hin arganne hin sokkee jedheetu haasaa waaqayyoon galateeffata. Iyyoob illee kanuma godhe burqaa gammachuu isaa irraanfanne waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Gammachuun isaa maal akka ta'e maalirratti akka hundaa'e beeku. Horii isaa irratti miti, bushaayee isaa irratti miti, re'ee isaa irratti miti, hoolaa isaa irratti miti. Irra darbee illee ijoollee isaa irratti miti kan isin dhibu. Kanaafitu hamma dhumaatti obsa irratti nan dubbadhe nama tola addoon kun. Hamma dhumaatti foon koo ilkaan kootiin nan ciniinnadhaa yoo hundura isillee suman eeggadha kan inni jedhe kan maqaa waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaafi gammachuun keenya waanuma xinnoo kan iddoo dhabamu gammachuun keenya waanuma xinnoon immoo kan soku gammachuun keenya guyyaa guyyaadhaan juwwaajibee kan taphannu yoo jiraanne kottaan dhaabbannaa waaqayyo duwwaan ofii isaatii gaadha waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u inni nu ga'a ga'ee irraa hafa
Kottaa isarratti dhaabbanna. Keessi keenya isarratti dhaabbatu, yaadi keenya isarratti dhaabbatu, qalbiin keenya isarratti dhaabbatu, isarratti dhaabbanneerra taanaan wantooti nu bukkee jiraatan jiraachuu baatanis waa tokko miti gammachuu dhaabbataa qabaanna. Kanaafitu duraan dursaas mootummaa Waaqayyoo barbaadaa kan gooftaan jedheefis kanaafis. Isa achirraa ka'a. Namooti baay'een kan jeeqaban, kan nagaa dhaban, kan boqonnaa dhaban, kan olii gadi akka bubbeedhaan bubbifaman maaliif yoo jettanii isa waannaa iddoo burqaa gammachuu sanaan wal dhaban. Qabeenyaa fi kan kana fakkaatan irratti hundaa'u. Isarratti hundaa'uu hin qabu. Kan koosan keessanii isarratti hundaa'aa hin jiru. Faarsaa 23 lakkoofsa tokkorraa baay'ee beekamaadha kan arginu iddoo sanarraa. Waaqayyo tiksee kooti anumaan na bu'e. Maal kan ka'eef waan ani hojii guddaa hojjedhee argadhe hin jedhu Waaqayyo maal ta'eef tiksee koo wanta ta'eef. Kanaafi nageessaa lafa jiru hundumaatti ofii isaatii na bobbaasaa waan na barbaachisu naa guutaa ani isarratti hirkadheen jiraadha. Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Gooftaan immoo anaaf isinii fi waanuma hundaa keenya nuuf. Waaqayyo nuuf waan hundaa keenya. Waaqayyo abbaa keenya, Waaqayyo haadha keenya, Waaqayyo obboleessa keenya, bakka waan hundaa, Waaqayyo qabeenya keenya, Waaqayyo hir'uu keenya kan guutu, Waaqayyo harka kan nu qabu, nuuf waanuma hundaati. Kanaaf namni Waaqayyo hin qabu waan hundaa qabu. Namni Waaqayyo hin qabu qarshiis qaba. Roon isin jedhu qarshii lakkaa'amee kaazinaa keessa hin immoo akkaawuntii irra taa'u jechuu miti. Isas qaba. Isaan hin safaramu. Waaqayyo nuyiif waan hundaa keenya Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irraa akkana jedha. Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irraa. Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irraa akkana jedha. Boqonnaa 15 lakkoofsa 13 irraa isiniin dubbisa. Humna hafuura qulqulluutiin abdiitti guddachaa akka deemtanitti Waaqayyo inni abdii namaaf kennu isatti amanuu keessaniin gammachuuf nagaa hundumaan isin haa guutu. Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Irra deebisu humna hafuura qulqulluutiin abdiitti guddachaa akka deemtanitti. Ilaala. Ta'uu baannaan hin quucartuudha. Waa'ee deemsaati kunis. Humna hafuura qulqulluutiin abdiitti guddachaa abdii isa kam isa fuula keenya dura jiru. Isa kam isa Phaawulos annanii xadhasa kaleessaa yaadu. Kufaatii kaleessaa yaadu. Gufuu kaleessaa yaadu. Dogoggora kaleessaa yaadu. Fiixaan baay'illes keessa kaleessaa waan taa'u. Anammayyuu harka keessaa galcheedhaan jedhu. Nanii xadhasa jiru. Abdii sana keessa jechuudha. Abdii kana guddachaa akka deemtanitti Waaqayyo inni abdii namaaf kennu. Ilaalaa gaama. Adeemsa kana keessatti burqaan gammachuu, burqaan gara abduutti nu deemsisu kan jabina ta'ee mudhii keenya nuyi Waaqayyo jechuudha. Waaqayyo inni abdii namaaf kennu isatti amanuu keessan gammachuuf nagaa hundumaan isin haa guutu. Bakka birriif qarshiin isin haa guutu. Waan adda addaan isin haa guutu miti. Gammachuun hundumaan isin haa guutu. Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 irraa gaafa dhaxxanii ilaaltanii yaaduma kanaaf gal fakkaatu hin argitu. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 irraa dhaxxanii gaafa ilaaltan kan hin argitu. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 irraas dhannee kana hin argitu. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 tokko tokkoon dubbisa sakaanii barumsa bakka ta'eef isin ofii keessanii barreeffachuu hin dandeessu booddee isin argattu irraa qayyabachuu hin dandeessu. Nama irra deebitanii jechuudha. Amantoonni warri bittimmaa'anii boqonnaa 8 lakkoofsa 4 kaasee. Amantoonni warri bittimmaa'anii biyya keessa naanna'anii dubbicha hin lallabanii Filiphos gargaartota keessaa tokko mandaraa Samaariyaa tokkotti gadi bu'ee namoota mandarichatti Kiristoosiin lallabee tuuti gurra qeensanii dubbii Filiphos dubbate dhaggeeffatanii milikkita inni hojjetu arganii hafuuronni sagalee guddaadhaan caraananii namoota baay'ee keessaa ba'anii namootni baay'een dhagna isaanii gar tokko kan du'e warri hokkolanis hin fayyiti warri sanaa guddaa hin gammadani. Hin gammadan. Gammachuu takkaan argine waan shaakalanii hin beekne argan. Wantoota iddoo kana ta'e gararraa kaaftanii olaaltanii burqaansaa
ilaala Filiphoosi gargaartota keessaa tokko mandara Samaariyaa tokkotti gadi bu'ee namoota mandarichatti Kiristoosiin maal godhee lallabe. Kiristoos lafa lallabame sanatti waan Kiristoos ta'ee fi wanti gammachuun isarraa ka'ee dhufe. Hafuuroti kan ba'an Kiristoos lallabamuu irraa kan ka'edha. Namooti dhukkuban Kiristoos lallabamuu irraa kan ka'edha. Achirraa ka'e fayyinni kan dhufe Kiristoos lallabamuu irraa kan ka'edha. Kanaaf maal jedha mandarri sun gammachuu takka hin argine keessa galteedha. Waaqayyo waan hundumaa ta'eef jechuudha. Fayyina ta'eef, foonirraa fayyina ta'eef, lubbuurraa fayyina ta'eef, hidhaa seexanaarraati hiikamsa ta'eef yeroo akkasii bakka gammachuu addaa argatan. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Bara ammaa kan nama dhibu keessaa namooti kan isaanii akka hin taane ta'an keessaa kan hubadhe maal nama lafatti waaqayyoo hojii gurguddaa hojjetu yeroo seexanarraa hiikaman yeroo dhukkubsataan fayyanis bakka nan fayyadanii galu. Waa'ee lubbuun dubbatan. Kiristoos isa bakkee duwwaadha. Namni fayye kun immoo deebi'ee bor dhukkuba biyya lafaa keessa bakka ta'eef. Inni irra cabee fayye bor deebi'ee caba kan isin dhibu. Iddoo kanatti garuu laalchaan fayyina gammachuu guutuu kan inni ta'e immaa inni gararraadhaa wal qabatee Kiristoostu labsame. Kiristoosiin dhaga'an, wangeela dhaga'an, hin amanani. Eega amananiiti seexanni irraa iyyee sokke dhukkubsatootiin fayyani gammachuu addaatu mandara sana keessa ta'e. Waaqayyo gooftaan gammachuu addaa mana keenya keessatti galgala kanaa taasisu. Sababii Kiristoosiin kan ka'e, fayyuu keenyarraan kan ka'e, jiraachuu keenyarraan kan ka'e, hidhaan nurraa ciccituurraa kan ka'e, laaqii cubbuu keessaa dukkana barabaraa keessaa nu ba'uu keenyarraan kan ka'e. Wanti hundaa kun warqee meetii gurguddaa tuuluu irra kan caaludha. Eenyu keessaa nu baasu bakka ta'eef isarraa kan ka'e warri gammachuu dhabdan, warri gaddaa jirtan, warri dallantanii jirtan, waaqa waan irraa fate kan isinitti fakkaate isinitti himan burqaa gammachuu isa ta'e Kiristoos Yesuus mana tokkoon keenyaa jira gammachuun keenya dhaabbatee isarratti ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kan. Yoo akkas ta'e sirrii ta'a. Fayyinumti nuti argannellee bu'uura gammachuu keenyaa akka ta'u barbaachisa. Isa kana inni guddaan. Mee Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 20 isinii dubbisa ammas. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 20. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 20 isinii dubbisa. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 20. Akkana jedhu. Haa ta'u iyyuu malee hafuuronni hamoonii isiniif abboomamuu isaaniitti hin gammadinaa maqaan keessan waaqarratti waan caafamee fi guddisaa gammadaa malee isaanii hin jedhee jedha. Maanni seenaa kun yoo ilaaltanii gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa buutota isaa keessaatii namoota 72 ta'a tokko lamaan godhee dhaqaa deemaa jedhe dhaqaa lallabaa dhaqaa dhukkubsataa fayyisaa dhaqaa warra hidhame hiikaa dhaqaa seexanota baasaa jedhe hin deeman. Dhaqanii akkuma inni jedhe ta'e waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u waaqa namaa wajjin taana hundumatti ta'a hin ta'e dhukkubsataan hin fayyi seexanootii yeroo iyyanii ba'an hin dinqisiifatan hin ajaa'ibsiifatan achi addeebi'anii dhufanii riippoortii dhiyeessan gabaasa dhiyeessan. Maalittiin jedha inni kunoo mar'ataarraa torbaan qabaarraa aangoo diinaa hundumaarraa si ejjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera homti nuus isin hin miidhu eega jedhee booddee ilaalaa iddoo kanatti deebi'ee waan inni jedhu haa ta'u iyyuu malee ilaalaa aboo argachuu keessan miti seexanota baasuu keessan miti dhukkubsataa fayyisuu keessan miti guduunfaa jiru hiikuu keessan miti mar'ataa torbaan qabaarra jechuu keessan miti hafuuroti hamaan isiniif waan abboomamaniif hin gammadinaa kan itti gammaduu qabdan inni sirriin burqaan gammachuu keessanii isa kamii maqaan keessan waaqarratti waan caaffameef haleluuyaa. Maqaan keessan waaqarratti waan caafameef beekamtii waaqayyo biratti waan argattaniif lubbuun keessan du'a bara baraa jalaa waan ba'eef ijoollee waaqayyoo waan taataniif gatii isinii kaffalameen waamicha waaqoo isin waameen gara isaatti waan dhuftaniif guddisaa gammadaa malee isaaniin jedheedha. Burqaa gammachuu keenyaan dhugaan isa kana caala naasa'anis kun hunduma garas namni fayyuu isaatti hin gammanne waan barbaaddan yoo gootaniif hin gammadu jedhu namooti baay'een dhuguma. Warqee afaaf hin gammadu nama gungumu. Bakka hir'uuma itti mul'ata hin gammadu kan isin. Kanaaf burqaa gammachuu keenyaa inni dhugaan burqaa gammachuu keenyaa inni sirriini maanni yoo jettanii kan Kiristoos ta'uu keenyaani.
Waaqayyoof galanii guddaan haa ta'u. Baga kan Kiristoos. Baga Kiristoosiin arganne. Baga inni nu waame. Silaa bara baraan gadda keessa jiraatanii gadda bara baraatti warra darban taana. Amma nu garuu lafarra yoo jiraannus haalli namatti hin tolle yoo jiraate illee gammachuu keessa jiraachaa dhumatu gammachuu isa guutuu ta'etti immoo dabarree jiraanna. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Isa kana kan nu gammachiisu qabu firoottan kun. Isa kana burqaan gammachuu keenyaas kan ta'uu qabu Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf iji inni lammaffaa maa inni jettanii iji inni lammaffaa iji inni lammaffaa gammachuudha. Iji inni sadaffaa nagaadha. Nagaa. Kunis sila isinitti beera. Jaalalli inni jedhu xuruutti qabanneerra taanee jennaan ijooti warri kaan ofii isaaniitiin iyyuu achuma irratti argamu jedheen dubbadhe. Namni jaalala qabu gammachuus qaba bakka ta'eef. Jaalalli immoo Kiristoositti bakka ta'eef. Waaqayyoon jaallachuu irraa kan ka'edha bakka ta'eef. Namoota jaallachuu irraa kan ka'e bakka ta'eef. Amma inni sadaffaan immoo nagaadha. Waa'een nagaa gar malee dubbachuu hin danda'amu amma bal'isanii. Biyya lafaatti kan irrate waldaa kiristaanaatti illee kan irrate har'a nagaadha. Maatiitti kan irrate nagaadha. Namni tokko dheengaddaa lammii biyya Keeniyaati hin barsiisa. Baay'ee namichi kan nan hordofa baay'ee maqaa isaatu na beektu. Baay'ee na tola haasaan ni godhu akka nama seeraati akka falaasamaatti isa godha. Yeroon isin jedhu nama baay'ee barateedha bakka ta'ee fi waan baay'ee hin amana. Amantiis hin amana. Dubbiin dubbatu na dhiba. Akkana jedha. Yeroo baay'ee dhukkubni rakkinni nagaan boora'uun Afrikaa keessa duwwaa waan jiran se'anii jedha dubbatu warrooti moototii warra biyya sooressaa. Garuu battaluma kana yeroo asii dubbachaa jiru labsiin atattamaa Meeksikoo keessatti labsameera. Ameerikaa keessaati. Isteetii Meeksikoo keessatti labsameera nagaatiin jiru. Awurooppaa keessa horattan sodaa jira Raashiyaa fi Intiliituu wal lola nagaan hin jiru. Eeshiyaa keessa horattan akkuma kana qomoo gidduutti nagaan hin jiru. Kanaaf Afrikaa duwwaa miti nagaan hin jiru. Dhukkuba soo kaaftanii Afrikaa duwwaatu hin ta'in dhukkubiif giddiraana daldala foondumaa jira. Waa'een nagaa fudhattanii biyya kanarraa kan dhabame baay'ees kan kadhatame Waaqayyos waan cal jedhe kan fakkaate addunyaadhuma hundumaa nagaa dhabde keessa jira. Amma gaa dubbii koo naa qabaasuma irratti Kiristoos Yesuus duuka buutota isaatiif yeroo kadhate biyya lafaa kana keessaa isaan baasuudhaaf ani hin dhufnee achuma keessa akka isaan hedduun maleedha. Biyya lafaa keessa immoo yeroo jirtanii gidiraan isin irra jiraa jedha. Kanaafi biyyi lafaa yoo nagaa dhabde yoo boorofte anaaf isiniin dubbiin kun nuun gallaan nun dhibu jechuudha. Nun dhibu yeroo jennu miidhaan nagaa kan nama miidhu nama biyyarra hogee nurraan gahuutti hin jiru. Nama bakka ta'eef. Haa ta'u malee waa tokkotu jira ammas akkuma burqaan gammachuu keenyaa Iyyasuus Kiristoos ta'e. Akkuma wanti nu gammachiisuu qabu fayyuu keenya ta'e. Akkuma kan nu yeroo hundaatti gammaduu qabnu gammachuun keenya guutuu ta'uu qabus kan Kiristoos ta'uu keenya ta'e nagaan keenyas immoo karaa Kiristoos Iyyasuusiin nu dhufa. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Nagaa kanaa nagaan salphaa miti kan isin dhibu. Moototi addunyaa billions trillions of dollar dhangalaasu nagaa jedhanii walgahii gurguddaa geggeessu. Marii gurguddaa godhu. Mul'isanii mari'atu. Guddisanii murreetu to'atanii warri kaan to'atanii akka keessa galchanii addunyaa cuunfuudhaaf nagaa fakkeessanii nagaa warri booressanis immoo jiru. Birrii kennanii jechuudha. Akka namooti wal lolan godhanii. Keessumaa Afrikaa keessatti kanaan taphatu. Biyya Afrikaa akkasii nagaa hin taane kan godhanii namoota Afrikaa risoorsiisee hatuu barbaadan, nyaachuu barbaadan, guuruu barbaadan. Abidda qabsiisu. Qoma tokko qoma irratti kaasu. Mootummaa tokko mootummaa irratti kaasu. Kan isaanii yoo ta'e waan tokkotti fakkaatu. Yoo asii namni tokko wayii tokkotti bu'ee mirga namaa dhiibde ofii isaaniitii immoo xiyyiitiidhaan guyyaa saafaa gurraacha gurra keessa buusanii ajjeesu. Eeyyoota ajjeebte dheen gaafatamu. Addunyaan akkasi. Jeeqamtu humna warri qaban gadi qabanii kan bulchuu barbaadan. Karaa gara biraan immoo waa'ee nagaa kan faarsan ofii isaaniitii immoo nagaa kan booressan nagaa kan hin qabnedha. Yoo fudhattan biyyoota sooroma nama nagaa qaban waan tokko nagaa qaban waan nagaa qaban isinitti fakkaatu. Mootota addunyaa kanaaf yeroo hunda
waa'ee nagaa mari'atu. Biyyi mootumti qonillee nagaa buusuudhaaf yaaliin godhu. An nagaadhaaf balbala baneera, an nagaa kana godheera, an nagaa nan jaalladha. Garuu yoo ilaaltanii faallaa isaati. Nagaan kan nama dhibu addunyaa keessaa dhabamuutu hin ta'in anna kan na gaddisiisu waldaa kiristaanaa keessa nagaan hin jiru. Isa inni guddaan nama gaddisiisu. Wantooti siyaasa keessatti calaqqisan, wantooti addunyaa keessatti calaqqisan dhufanii waldaa kiristaanaa keessa dhufanii calaqqisu kan isin dhibu. Fooyyee ayyaanni qabu nu haa geggeessu jedhan abaluun koo geggeessuu baannaan jiru. Namni nu keessaa fooyyee qabu waldaa kana tarkaanfachiisu daaqonii haa ta'u miti abaluun gaaddanyummaadhaan daaqoniitti fidu. Ijaarsa akkasii xaxaa korkoddaa akkasii karaa kee nagaan hin jiru. Inni nagaa barbaadutti dhiisee waldaa gara biraa dhaqa. Inni kaan immoo achi keessa taa'etu ijaaramee gareedhaan sanaa wajjin kana godhee sana godhee qanii guyyaa wal gahii maal godhanii jedhan dullaa kana fe'e. Isinitti beera baadiyyaa nan deema dheengan nama tokko dhugaa naa ba'a. Waldaa tokko keessatti naan jedhu. Namni nun argin jedhanii balbala keessaa cufatanii jaarsoliin hamma fe'an wal xafaxafanii wal tumanii wal caccabsanii kan fuulliif iji dhidhii ta'e achii keessaa gadi ba'an naan jedhu. Dhugumaa kun jennaan dhugaadha naan jedhu. Maal godhan immoo dhaga'uu baates waaqayyoo hin argaa. Waaqayyoo jira iddoo sana iddoon mul'ataa'u nama jalaan dhokatu. Dhuguman isiniin jedhama. Kanaaf nagaa yeroo jennu isa biyya lafaan dhiibna, isa moototaan dhiibna, isa biyyoota guddatanii dhiibna, isa biyyoota isaa hayyeessaa dhacuudhaan dhiibna. Karaa tokkoon nagaa faarsan nuumti waldaa kiristaanaa keessatti nagaan hin jiru. Hin jiru. Waaqa uumamaan nurraa barbaada. Ija hafuuraa inni nurraa barbaadu keessaa nagaa. Nagaa dubbachuu miti. Nagaa dubbachuu miti nagaa jechuun nagaa hojiin argisiisu jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Nagaa fiduudhaafi maal gochuu qabna reega ta'e yenna jennu madda nagaasa ta'e dhugaasa ta'e Kiristoos qofa waan ta'eefi isaa wajjin dura nagaa qabaachuudha. Namni Kiristoosii wajjin dura nagaa qabu haala kamiin keessatti nagaadhaan jiraachuu hin danda'a. Haala jibbisiisaa, haala ciigaasisaa, haala namatti hin tolle keessatti illee nagaadhaan jiraachuu hin danda'a. Yeroon qabuun malee torban darbe kana torban lamaan darbe kana hin ture naannoo wanta nu mudate wanta gurguddaa meeqa jira. Tajaajilaa dhumti. Raajii ittiin jedhanii maqaa dubbatanii maal jedhanii bakka tajaajilu waan inni waldaa godhee burjaajesse. Waan ofii kooti argee bira ga'ee nan balleessee adaba fudhatee deebi'ee mootti dhiisee immoo deebi'ee sokkee. Maaliif nagaan kan isin dhibu namni ofittoo gaafa ta'u Kiristoos irraa sokkee ofii kootiif gaafa jedhu ofitti gaafa jedhu Kiristoosii wajjin gaafa walitti qabanne nagaa ofiin qabu bakka ta'e warra kaaniifis nagaan kennu. Burqaan nagaa Yesuus. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin burqaa nagaan ni ta'e galgala kana maatii keenya, mana keenya, daa'imman keenya, ijoollee keenya, waldaa keenya haa qabatu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Kanaaf Kiristoos nagaa keenya nuti immoo kan isaati. Kiristoos maal keenya nagaa keenya. Efesoon boqonnaa 2:14 naqee isinii dubbisame. Efesoon boqonnaa 2:14 waa'ee kanaa dubbata. Baay'ee namatti tola akkana jedha laa. Efesoon boqonnaa 2:14 isinii dubbisa akkana jedha. Efesoon boqonnaa 2:14 dhaggeeffadhaa akkana jedha. Ilaa Kiristoos nagaa keenya amiin waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa isa gidduu ture diigee warra Yihuudota hin ta'in Yihuudotas lammanuu tokko godheera. Bara baraan gooftaan eebbifamu. Yihuudoti baay'ee qomoo waaqayyotti taannee jira jedhanii of jajanidha. Garuu isaanis kufaniiru. Orma warri jedhaman immoo ormooti immoo jiru. Nu dabalatee jechuudha. Kiristoos maal godhe iddoo kanatti nagaa keenya inni ta'e Kiristoos maal godhe keenyan diinummaa waaqaaf nama gidduu jiru illee diinneen keenyan diinummaa namaaf nama gidduu jiru illee diigeera maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf karaa Kiristoosiin ani Yihuudiidha, an Giriikiidha, an Garbaa, an maaloodha inni jedhu hin jirudha. Maaltu diige nagaa keenyas ta'e Kiristoostu diige. Kiristoos nagaa keenya inni keenyan diinummaa bakka.
namni Kiristoos nagaasaa ta'ee keenyan diinummaa waldaa keessatti nu muchuudha. Maaliif diigeera? Abaluu koo kanaaf jedhee kana fittaanse kana achi naansochuudha. Ajandaan koo kun naafa ta'u jedhee kan tokkoommoo achi godhachuudha. Namni Kiristoos nagaasaa ta'ee dhuguma nagaasaa ta'ee baree fi isa kana. Maaliif isa kana kan dubbatu Phaawulos warra Efesooniin. Isin gidduu warri Yihuudootaa isin tuffatu, isin warra orma jedhanii isin ciiga'u, warra nan qabanne isiniin jedhu, warra akkas akkasii isiniin jedhu, isinii wajjin ta'anii garuu waa tokko habarran isaanis jedha. Maal Kiristoos maal godheera? Nagaan ni fide nagaa keenya inni ta'e keenyan diinummaa isiniif waaqa gidduutu hin ta'in isin gidduu isa jirullee diigeera. Kanaafiyyuu maatii tokko godhee hojjeteera. Gara gadiitti dubbata. Kiristoosiin maatii tokko nu godheera. Namooti baay'ee nama kana fudhatan. Kiristoosiin maatii tokko isa jedhu tarii yoo Oromoodhuma ta'anillee maatii tokko Kiristoosiin jenna malee isa kaan akka maatii tokkotti iyyuu fudhannu yeroo tokko tokko. Isuma kan Oromoo iyyuu fudhachaa hin jiru. Dhugum dhiifama guddaa naa gootu nama of galchitu. Haasaa jabaa akkasii dubbadhee hin beeku. Warra nan dubbadha. Wangeela bakka ta'eef. Dhugaadha bakka ta'eef. Mul'ataadha bakka ta'eef. Nu bira ga'uu maqaa Yesuus Kiristoosiin hin jiraatin. Jira yoo ta'es nu biraa cicciramee diigame habadu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Maaliif bu'aa nuun fidu? Bu'aa nuun fidu. Waama tokko hojii nuun qabu. Nu diiga malee nu balleessa malee hojii tokko nuun fidu kan isin dhibu. Kanaaf yeroo tokko Kiristoos nagaa keenya. Nuti immoo kan saati. Kan saa warri ta'an immoo nagaa keenyas ta'e sana Kiristoosiin qabatanii namoota gidduutti nagaa buusu malee nagaan booressan. Ija nagaa jechuun kana. Haasaa nagaa haasa'u malee haasaa nagaa diiguun dubbatan. Waan ijaarsaa malee waan diiginsaan godhan. Gochaa na ta'u yaadaa na godhu adeemsaa na ta'uuti. Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Maatewos boqonnaa 5 irraa lallaba gaararraa Kiristoos lallabe irratti waa'ee kanaa dubbateera. Kiristoos Yesuus iddoo kanatti kan lallabe waa'ee lallaba gaararraa gaaf tokko isin barsiiseera na yaadadha achirratti kana keessatti jechuudha. Warri nagaa buusana gammadanii isaan ijoollee Waaqayyoo hin jedhamu. Amiin Waaqayyoo garanti guddaa na ta'u. Nagaa yoo qabaatan immoo nagaa buusu. Namni nagaa hin qabne namni nagaa buusu. Beenzina caaraa deema malee. Abidda qabsiisaa deema malee. Lokkosaa deema malee. Bobeessaa deema malee. Waaqayyoo gooftaan maccaa galgala kana anaaf isiniin nu haa fayyisu. Dhuguman isiniin jedha. Bakka nagaa yeroo yaaddanii karaa ta'een nagaa ishee qaawwaa nagaa cufaa warra deeman malee qaawwaa nagaa booressu warra bal'isan Waaqayyoon hin taasisan. Dhuguman isiniin jedha. Mana keessanitti haa ta'u, ollaatti haa ta'u, lafa hojiitti haa ta'u, waldaa kiristaanaatti haa ta'u, warra Waaqayyoon hin beekne wajjin haa ta'u, yeroo hunda warra nagaa labsan, warra nagaa mul'isan, warra nagaa irraa calaqqisu, warra nagaa irraa argan. Maanni yeroo hundumaa namichi kun nagaadha warra namichi dinqisiifatan Waaqayyoo gooftaan maccaa ayyaana isaatiin nu haa taasisu. Isaayyaasiin dhaqaa dubbisaa boqonnaa 58 lakkoofsa 9. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 3:18 dubbisaa. Maarqos 9:50 dubbisaa. Waa'ee kana haasaa. Nu eega kan isaa taane maal goona nagaa buusuu qabna. Bakka nuyi ga'ee keenya bahuu qabna. Abalutoo akkasiiti abalutu ofii keenya nagaa buusuu qabna. Warra nagaa buusan, warra nagaa labsan, warra nagaa dubbatan, warra nagaa hojiin argisiisan Waaqayyoo nu haa taasisu. Namoota hundumaa wajjin nagaan immoo namoota hundumaa wajjin nagaa akka jiraannu barbaada Waaqayyo. Nagaa akka jiraannu barbaada Waaqayyo. Namoota hundumaa wajjin namoota hundumaa waliin nagaa akka jiraannu barbaada Waaqayyo. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Nagaa akka jiraannu barbaada. Namoota hundumaa wajjin. Inni kun baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha. Yoo isinii danda'ame namoota hundumaa wajjin nagaadhaan maal godhaadha? Jiraadhaadha. Kan nu dandeessu uumamaa inni irraa ayyaana Waaqayyooti. Kana caala naasa'u akka waliigalaatti ammayyuu fudhadhaa. Kiristoos burqaa gammachuu keenyaati. Amiin maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kiristoos burqaa nagaa keenyaati. Burqaa nagaa kana utuu qabnu nagaa warri dhabne. Burqaa nagaa kana utuu qabnu nagaa warri dinnoo jiraanna ta'e hadeeminu galgala kana. Afuraffaa irratti obsa kana duwwaan dubbadhee raawwadha. Har'a yeroon kun jalaa sokkaa jira bakka ta'ee fi baay'een dubbadhu obsa iji nagaa iji afuraanni afuraffaan obsa. Obsa. Kuni gidiraa yoo hin ari'annaa gooftaaf jennee obsuu qabnu qofa miti kun. Gidiraa yoo hin ari'annaa gooftaaf jennee obsuu qabnu qofa miti kun. Isa sin ilaallatu. Isa namni obsa sandaa'u. Namni obsa sandaa'u.
Kiristoosiif jedhee isa jedhu obsa. Hidhamoo ta'e na hidhama, ribamoo ta'e na ribama, beela'oo ta'e nan beelama. Isa duwwaa miti kun. Isas of keessatti qabatu malee. Obsi inni jedhu kuni nu akka namaatti namaa wajjin jiraanna bakka ta'ee fi hawaasa keessa jiraanna bakka ta'ee fi maatii kaanee ijoollee abbaa haadha ilma taanee walii wajjin jiraanna bakka ta'ee fi lafa hojiitti namaa wajjin jiraanna bakka ta'ee fi waldaa keessatti namaa wajjin tajaajila bakka ta'ee fi qobaas tokko muki tokko maan boba'uu hin danda'u hin haara malee dhee torban lamaan duraa dubbadheera namaa wajjin jiraanna bakka ta'ee fi walii keenyaaf obsuu keessattis gahee guddaa qaba kun. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 4 meesiniin dubbisa Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 4 irraa maal jedhaa? Akkana jedhama 15 4 irraati. Nuyi obsaaf jajjabina caaffatni qulqullaa'oon nuuf kennaniini abdii akka argatnutti wanta caaffata qulqullaa'aa keessatti caafaman hundinuu nu barsiisuu fi caafaman jedha. Nuyi obsaaf jajjabina caaffanni qulqullaa'aan nuuf kennaniin. Obsaaf jajjabina. Saamu'eel lammaffaa boqonnaa 16 lakkoofsa 6 irraa yennan naqee dubbise seenaa tokkotu jira. Saamu'eel lammaffaa boqonnaa 16 lakkoofsa 6 irraa. Boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irraa isiniin dubbisaa. Akkana jedha kudha ja'a ja'arraa dhiifama kudha ja'a ja'arraati kudha ja'a ja'arraa. Hojjetoonni warri gurguddoonni hundinuu namootni warri kaan hundinuu loltoonni warri jajjaboon hundinuunis otuma gara bitaatiif gara mirgaa mootichaa dhaabbatanii jiranii namichi isaanitti daawwitittis dhagaa in darbata ture. Sheme'iin yeroo mooticha abaaretti ati yaa nama guma ati yaa nama gatii hin qabne ba'i lafarraa badi. Dhiiga ati mana Saa'ol keessatti dhangalaafte Waaqayyo mataa kee irratti hin deebisa. Ati mootii taatee iddoo Saa'ol hin buute Waaqayyo garuu mootummicha Abesheloomiif ilma keetti dabarsee hin kenna jedheetu dubbata. Seenaan kun maa inni Daawit eega mootii ta'e booddee maatii Saa'ol keessaa nama tokkotu arrabsa kan isin dhibu. Jeeneraalotaan utuu inni marsamee deemamu. Akkuma ammaa jedhe maal jedhaani ati yaa nama gatii hin qabne ba'i jedhee dhagaa darbata turedha. Jeneraal Daawit keessaa inni tokko namicha kana dhaqee mormarraa kutee gama buusu jennaan Daawit dhiisi jedheen naa arrabsu Waaqayyoota tarii arrabsi jedheen ta'a Waaqayoo gatiitti naa lakkaa dhiisi hin dubbatin jedheen. Anani obsi namicha kanaa iddoo kanatti ilaaltan namaaf obsuu yeroo jennu nama jeneraalaan marfamee deemu mootii biyya tokkoo kan ta'e ati nama gumaa nama dhiigaa mootummaa Saa'ol fudhattee akka taate mootummaa kee dabarsee immoo Abesheloomiif hin kenna. Badi nama akkasii jedhee dhagaa darbata. Aareetu jeneraalni tokko dhaqee mormarraa kutuu namicha kana deemu. Kuchisiisuu hin danda'a, balleessuu hin danda'a, waan barbaade gochuu hin danda'a. Dhiisi. Maaltu beeka Waaqayyoota abaa arrabsittiin jedhe yoo ta'e naa arrabsu. Naa arrabsuu isaa immoo Waaqayoo gaariitti naa lakkaa jedha. Goota nama meeqa ciibsee akka barbaade gochuu danda'u. Meeqa moo'ee lola meeqa lolee darbee danda'u. Dhaqee iddoo yeroo Waaqayyootti mootii kan ta'e yeroon akka jiru ilaalla waa'ee obsa. Waa'ee waliif obsuu yeroo yaadu ani isa yaada sammuu kootti dhufu. Kanaaf waliif obsuunis kana keessatti ilaalama jechuudha. Obsa yeroo jennu ari'annaa duwwaa obsuu miti. Girraa duwwaa obsuu miti. Beela duwwaa obsuu miti. Arrabsoo duwwaa obsuu miti. Walii keenyaaf obsuu. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irraas kanuma jedha. Waliif akka obsinu dubbata. Waliif obsaa waliif danda'a jedha. Nan dubbisa Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irraas jirus nan dubbisa. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 2 irra jirus nan dubbisa. Akkana jedha. Boqonnaa 4 lakkoofsa 2. Gad of deebisuu fi garraamummaa hundumaanii obsaanis walii wajjin jiraadhaa. Jaalalaanis waliif danda'a. Obsa see jettu naa qaba.
Gad of deebisuuf garraamummaa hundumaan. Obsaanis walii wajjin jiraadha. Jaalalaanis waliif danda'a. Waliif obsina yeroo jennu koo bu'aa mataa ofiif tirrisuun ni jira. Of duwwaa dhinnee namaaf jiraachuu danda'uunis jira. Akka mootichi Daawit godhe immoo dhiisa haa ta'u rakkina hin qabu haa jedhu. Waaqayyo naaf lakkaa anaaf waaqoo beeka. Rakkoo hin qabu. Ajjeesuu nan danda'a, rukuchisuu nan danda'a, garuu nan dhiisa jedhee harkarra qabuus hin danda'amu. Qolaasaayis boqonnaa tokkos dubbisaa 11 kaasaatii hamma 12tti. Wantoota nuti irratti obsa hin qabnu taanaani jireenya Kiristoos nama jiraachuutti deemsa kan deemuu hin dadhabna jechuudha. Wantoota baay'ee nu mudata bakka ta'eef. Otuu deemtanii booddeetti dhufna amma gaafa qabxii ija kana finnee adeemsa kiristaanaa keessatti maal beekuu qabna ni jennutti dhufna. Adeemsa kiristaanummaa keessatti gaarri jira. Adeemsa kiristaanaa keessatti gadi bu'uu shalaqoon jira, moo'ee sululli jira. Qoraattiin jira, gufuun jira, dildii diigamaan jira, waan baay'ee jira. Kana keessatti obsa hin qabaanne taanaan waan ta'u gochuu hin dandeenyu. Waan ta'u gochuu hin dandeenyu. Adeemuu hin dandeenyu. Wantoota baay'ee nama mudata. Biyyi lafaa akkuma kanaa. Jireenyi biyya lafaa bu'aa bayiidha. Obsa nama barbaachisa. Waaqayyoon duratti immoo obsa barachuu yoo barbaaddan waan obsa sin ficciisu keessa hin galchee sin barsiisa Waaqayyo. Maashiniin isaa akkasi. Obsa eessatti baradha jettanii waan obsa sin ficciisu keessa hin galcha Waaqayyo. Waaqoo namarraa haa qabu malee. Sinitti beera kanaan dura nama tokkotu hin kadhatin akka jetti naan jedhe maal naan yaa Waaqayyo obsa naa kenni yaa Waaqayyo obsa na barsiisi hin jedhinii. Maaliif ennaan gidiraa keessa gashaa naan jedhe. Maaliif manni barumsaa isaa gidiraa keessa mee lamatti barattu hin qabdu jedhe. Yoo akka jette akka taatalaan sitti meedhaan argeera naan jedhe. Eessatti si abarsiisu ree waa'ee obsaa maal akka inni fakkaatu yoochi keessa nitti malee akkamittiin bartaree naan jedhe. Sirrii ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu wanti obsa nama ficcisiisu nama mudata. Manaa jalqabee, gaa'ila keessaa jalqabee, lafa hojiitii jalqabee, waldaadhaa jalqabee, nummoo warra kaanirraa adda maaliif nu kan Kiristoosi? Maaliif nu hafuura qulqulluudhaan mallatteeffamneerra? Maaliif lammata dhalanneerra? Kanaafuu ija nurra jira. Iji kun ija keessa tokko keessaa maaliin obsuudha? Jireenya adeemsa Phaawulos yoo ilaaltan obsanni obse nama dhiba. Baay'ee nama dhiba. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 7 boodee dubbifadhaa. Hunduma garas immoo Kiristoos Yesuus anaaf isinii jedhee waan hundumaa fannoo irratti obseera. Kan nuyi barannu isarraati Kiristoos irraa baranna. Waaqa ta'ee otuu jiru harka namaatti gidirfamee gidiraa obseera. Fannifamanii du'uun warra Roomaa salphaan seenaa suuta du'uu jechuudha. Fannifamanii du'uun seerri isaanii akkasi. Fannoo irra turtanii dhiphachaa suuta duutu. Battalatti hin duutan. Yenna seenaa isaa qorattan torban tokko fa'aa warri fannoo irra taa'anii iyyan jiru. Namichi irraa gadi buusu hin jiru. Otuu ilaalanii dhiigi coccobaa dhangala'aa keessaa dhumaa dihaayidireetii ta'a. Fuulli isaanii addaachaa dhumarratti du'u. Du'a fannoo du'u jechuun du'a salphaa miti kan isin. Battalatti yoo hin akka rasaasaan rukutanii ajjeesanii miti. Yoo hin immoo akka waa godhanii miti. Dhiphatanii dhiphina dheeraa dabarsanii akka du'anidha. Ka warri Roomaa warra yakkamtootatti faradanii ajjeesan. Kiristoosiin isa yakkamaa keessatti kan godhanii akkas. Kanaaf yeroo achirratti yaa abbaa waan godhan isaan hin beekan dhiisiif jedhu kan inni yaadu warra isa arrabsee yaada. Warra isa garafee yaadeeti. Warra akka Phexros fa'aa si duukaa nafu jedhanii immoo sodaatanii gara diima tokko biratti birraafan fa'aa yaadeeti dhee yaada. Yeroo fannoo irratti obsee abbaa waan godhan beekan isaaniif dhiisi jedhu warroota akka Yihuudaa nyaata wajjin nyaatanii dabarsanii dhungatanii dabarsanii gurgura fa'aa yaadeeti. Hin obseef hin dhiiseef. Yeroo akka jedhee fannoo irratti dhiphatee obsu sana kan inni yaadee akka jedhu an dhiiga qulqullaa'aa kana keessaan waan tokko hin qabu jedhee warra Yihuudotaa sodaatee warra dabarsee kenne Filiphos fa'aa mooticha sana fa'aa yaadeeti. Mootii warra Yihuudotaa sana mootii warra Roomaa sana yaadeeti. Loltoota warra Roomaa ijaajjanii kolfanii itti geessanii mee waaqatu taate obbuus jedhanii itti geessan yaadeeti. Wayyaa irraa baasanii ka'anii wayyaa isaarratti qumaara warra taphatanii ixaa warratti buufatan yaadeeti. Hamma kana hundaa obsa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Obsa sarraa baran. Kan nama dhibu akka warra kaanii otuu hin ta'e yeroo du'uu didu lafee isaanii cabsu warra kaan kan isaa dafee lubbuu isaa keessaa sokke. Yaa abbaa lubbuu koo fudhadhu jedhu. Hamma kana hundaa obsa.
Fal'aan obsaa moo maa innoo jettan guungummiidha. Waa tokko miti guungummiidha fal'aan obsaa. Guungummii moo fudhattan Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa dhaqaa dubbisaa. Hmm? Namoota baay'ee Israa'eloota iyyuu karaatti hambise. Warri kaan hundumtuu karaa jalqabanii waaqoo isaanitti hin gammanne warri kaan lafa onaa keessatti hafan guungummiidha. Guungummiin kan Kiristoos ta'anii otuu jiranii Kiristoosiin keessatti utuu deemanii jiranii wanta jireenya lafarraa ilaalanii guutuuf hir'uu ilaalanii kiristinnaa keessatti guungumuu jechuudha. Namooti baay'een amma bakka lallabeera naagamee akkasin ta'e har'aa ka'ee lallabu har'aa ka'ee akkasin ta'u jedhanii matsaafa qulqulluufaa tarsaasu. Hadhiisanii maaltu akka gochuutti isaan rakkisina dhibana. Kanaaf obsa Kiristoos irraa kan hin baranne eenyuyyuu barachuu hin danda'u jechuudha. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 2-3 duwwaan dubbisaa isa booddee nan dhaaba. Kana caala deemuu hin qabu bakka ta'eef. Ibroota irraa naqee isinii dubbisa. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2-3 irraa akkana jedha. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2-3. Isiniifan dubbisa. Yesuusii isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasu sanatti ija hin buqqifannu inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaatii fi yeelloo isarra ga'e homaatti utuu hin lakkaa'ini obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e. Haalleluuyaa. Maal jedha? Nuyi gammachuu fuula isaa inni gammachuu fuula isaa duratti sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaatiif yeelloo isarra ga'e homaatti utuu hin lakkaa'in obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irraa soo dubbiftan isin dadhabdanii yaadni keessan akka hin laafnetti ittiin mormuu cubbamootaa isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa. Isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf inni afuraffaan obsa firoottan. Kanaaf gammachuun, nagaan, obsi, ija hafuuraa Waaqayyo anaaf isinirraa barbaadudha. Ija isa kamtu nurraa mul'ataa jira anaaf isiniin immoo. Haala obsa nama fixachiisu keessatti obsi nu qabnutu safarame digriin isaa hammam ta'a laata? Nagaan mana keessaa qabnu maal fakkaata laata? Nagaan ijoollee keenya wajjin qabnu, abbaa manaa keenya wajjin qabnu, haadha manaa keenya wajjin qabnu, lafa hojiitti qabnu, waldaatti qabnu attam ta'a laata? Gammachuun keenya maal inni laata? Maal irratti hundoofnee gammanna laata? Galgala kana Waaqoo kan inni nutti dubbachuu barbaade wantoota kana sadan. Gammachuun koo maal fakkaata? Nagaan koo maal fakkaata? Obsan qabu maal fakkaata jennee akka of gaafannuu Waaqayyoo nurraa barbaada jechuudha. Egaan kana duwwaa miti. Ijooti hafan jiru. Ijooti arfan shanan tokko sagalee ija hafuuraa kuni Waaqayyoo jedhee isuma itti fufnee adeemnaa haballatus egaa nan nuffitan jedheen deema. Amma deemutti barumsa kana fixuun qaba bakka ta'eefi inuman itti fufee Waaqayyoo amma ayyaana naa kenne nan dubbadhaa nan barsiisaa. Hundi keenya hin barannaa. Ani yeroon baradhu ofii kootis of ilaalaa deema. Hundi keenya of ilaalaa deemna. Tarii amma barannee kaanee galgala kana booddee waan tursan nama fixachiisuu namatti dhufe illee Waaqayyoo wayiif nutti dubbate. Nagaan keenya jeeqameera yoo ta'e nagaa keenya wayiin safarree nagaan qabnu yoo ta'e lafa nagaa sirriitti burqaa nagaa sirriitti of deebisuu qabna. Gammachuu keenya haalaan laallee yoo ta'e gammachuu keenya lafa gammachuu sirriitti of ilaallee deebinuu qabna. Isa ija jechuun yeroo kana nurraa argu lafa hojiitti nurraa argu mana keessatti nurraa argu ijoolleen keenya nurraa argiti abbaan manaan keenya nurraa arga haadhi manaan keenya nurraa argiti lafa waldaatti nurraa argama. Utuu hin jaallatin warra kaaniif ifi keenya ifaa deema. Ifa gaararraa kan taanu soogidda lafaa kan taanu akkasitiin hin argu. Nagaa nurraa argu gammachuu nurraa argu. Utuma wanta adda addaa jiru nurraa argu. Wanti biyyi nagaa isa dhowwu nagaa nu dhowwu nagaa qabna bakka ta'eef Kiristoosiin nagaa keenya eegamaa gooneetti deemna. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Akkasitti adeemsicha ammayyuu itti fufa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Dhumarratti ammas luqqisa keenya isa waannaan dubbisee dhaaba kanarraati. Filiphisiis boqonnaa 3 lakkoofsa 13 fi 14 dubbisa. Obboloota koo an akka nama harka isaa keessa isa galfadheetti of hin lakkaa'u. Haa ta'u iyyuu malee waan tokko nan godha. Wanta na booddeetti hafe yaaduu dhiisee wanta na duratti jiru nan hiixadha.
Akeeka sana bira ga'uuf gonfoo warra mo'anii argachuuf nan kaadha. Gonfoo warra mo'anii kunis waamicha isa Waaqayyoo karaa Kiristoos Yesuus itti ol nu waamedha. Amiin Ameen. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Kanaaf hin kaanne ammas torban kanas Waaqa nu kaachisan kaanna. Adeemsittuma ufanuma deemnu. Kan nu deemsisu, kan nu geggeessu, karaa keenya kan nutti argisiisu, ayyaana ittiin deemnu kan nu kennu, nagaa isa nu keessatti isarratti kan nu eegu, abbaa jabaa qabna. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Dandeettii Ameen. keenyaan, humna keenyaan, jabina keenyaan miti. Mm. Kanaaf humnaaf jabina kee miti jedhee xaafameera. Maalidha hafuura Waaqayyooti malee kottaa isarratti hundoofna. Iji hadhaan karaa nutti dhufu iji ulfina Waaqaa hin taane nurraa Waaqayyo isa nutti qabee ija isa nurratti barbaadu sana Waaqa nurratti dagaagsu. Waaqayyo isa dhageenye nuuf haa eebbisu. Gooftaan nu eegee nu geggeessee immoo nama torbee nu haa godhu. Waaqayyo hunduma keessaniin wajjin haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa xumureera.